Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ani jira galata rabbii isinillee baga jiraatanii uummata shaasharran jirtanii akkam isin fayyaa keessanii nagaa keessanii isin yaadee dhugaa rabbii yuutuubii kanarratti erga hojjedhee torbee fixe natti fakkaata mee akkamiin isin jirtanii baga jiraatanii baay'ee takka isin yaadee dhugaa rabbii jechuun hordoftoonni kiyya gariinillee warri waliin oolloganuu beektanii egaa bakka tokkotti na beektanii isinillee egaa na yaadne warri kan baay'ee na yaadanii ittiin beeka nama yaadanii mire nama yaadanii namni du'e yoo hin qoose akkamitti jiranii waa'ee Muktaar fa'aa Caaltuun fa'aa akkamitti jiran waanuma ilaallatanii ilaala dhugaa rabbii Muktaarillee Caaltuullee Sa'idoollee Sumay namatti akkana jiran darbani daqiiqaa isaan gadhiisanitti silkii baadhee deemaa jira mana arabaa kana keessa dhugaa rabbii guyyaa tokko maal godhe beektanii Sa'idoon guyyaa lama bulee viidiyoo gadhiisa. Guyyaa sana Sa'idoon viidiyoo gadhiisa jeen silkii lafa kaa'uu dide abadan injiraamile akkana qabsiistuu harmaa keessanii beektanii akkanuma qabsiistuu harmaa keessa akkana kaa'ee achi gara shintibeetii jaartii shintibeetii kaseelee absaraa kaseelee hammaa murii hanaan jette silaa shintibeetii yoom yaadadhee miica silaa Sa'idoo fa'aa waliin fiigaa olanna anuma akkanatti gadi jedhee saamnaatti nagaa akkana miicuu jiru silkiin dagadhee barsiisii gaafa dagadhu silkiin xilliqi keessa buute. Achi fuute fayyadamtee jechuun keessa dhugaa rabbii viidiyoo isinii waraaba jajjaamee taa'e silkiin sun silkii waggaa 7 itti fayyadame baay'ee jaaladhu dhugaa rabbii silkii jeleksii wayii tokko dhugaa rabbii isinitti hima na viidiyoo sana barfaa isinii waraaba dhugaa rabbii silkiin sun akka ta'e didee bakka jaamee ta'e akkamiin harka keessa fuutee yoonaan jettanii koomentii naa barreessa. Dhugaa rabbii isinitti hima kana jechuun viidiyoon isaa hin darbu jechuudha. Caaltuun Muktaar kaleessa maal jedhee viidiyoon sun kan kaleessa natti fakkaata yeroo Mustafaan gaaffii gaafate baay'een keessan sheekatti qaraasisaa sheekatti koomentii hundi Mustafaa sheeka bira geessi jettani akka inni Muktaar irratti hin duulle yookaas immoo akka Muktaar irratti hin kaane hundi keessan ni beektani ga'een Muktaar rakkoo addaa qabaatee osoo hin taane tooftaa itti Muktaar mucayyoo sana fudhatu isiniif hin galle jechuudha. Inni lammaffaan Muktaar bakka mana Caaltuu baruu barbaada. Amma uummata baay'eef hin galle keessaa fuutiin hordoftoonni warri koomentii kun miskiina barisin hagaani tokko lamaan gadi falafala isinitti mutti hin beektan akkanumaan jala yaadaniitu Muktaar du'uu fi Muktaar tooftaa fayyadame. Tooftaan akkoo dhugaa rabbii tooftaa fayyadamee akkaataa itti mana Caaltuu baruu barbaadu mucaa koo baay'ee yaadee jaartiin kiyya kan lammaffaan sun illee na bira jirti bara. Jaartiin isaa kan lammaffaallee hima jirti amma isheetu bakka Caaltuu baruuf jecha tooftaa kana walitti fidatan malee dhugaa rabbii ani morma keessa ni kenna Muktaar rakkoo addaa qabaateef miti rakkoon Muktaar bakka mana Caaltuu baruu yookaas immoo mucitti Caaltuu jalaa fuudhee maraachuu kana lamaan qofa Mustafaan sun nama ganatti jechuun hin hima jedhee yaada Mustafaan dhugaa rabbii Caaltuun osuma hariiroo Mustafaa walii dhiiftee hariiroon obboleessa Muktaar walii osoo godhattee baay'ee gaarii ture inni garuu bushaan sun jireenya kiyyaan ooffadhaa hin barbaadu jireenya namaa bakka kanaa booda garaana nyaate bushaan sun akkuma ija hin bahe jireenya isaanii keessa bushaan sun dhugaa rabbii hin baha jireenya namaa keessa jireenya kiyya jiraadha jee hin bahe jireenya isaanii keessa kuulanii mojitti qalabatii guyyaa tokko argee viidiyoo isaanii namaa isinii jechuu barbaade baay'een keessan Caaltuu mucaa itti fidii Caaltuurraa mucaa fuudhiitii Mustafaa itti fidii jettan warra akkas jettan warra Caaltuu maraachuu barbaade Muktaar ka barbaadaa jiru mucaa fudhachuudha. Hin beekta akkasitti isiniin galle bara uummanni keenya kun uummatuma miskiinaati warri hordoftoonni kun keessaafu mucaa Caaltuurraa fuudhii itti geessi jettan innuu kana barbaadaa jira bara. Yaanni isaa Caaltuu dhiisisuudha. Caaltuu boocisuudha. Okay. Wayyaa takka bitanii sapiraayizii godhanii jiran. Mustafaa itti geessee jira. Ka ijoollee itti taphattu fa'aa ka maal itti geessee jira Muktaar. Isinii galee Caaltuun uffata sana yoo uffatte shaawwadamteetti. Dhugaa rabbii. Uffata har'a Mustafaan geessan yoo uffatte shaawwadamtee jirti Caaltuun. Maaliif waan Caaltuun goote hundaa beekuu qabdan yaadadha. Caaltuun intala kana garaaftee bishaan ijaan naqanii yuutuubii harkaa fudhatanii silkiin harka isaanii galee kanaafuu Muktaariif intaloon sun walii galanii deeffachuu jiran jechuudha. Akka itti yaaduu qabdan malee
Muktaar akkubsachuu jira mana sheekaa keessa. Muktaar akkasii Muktaar akkana ta'ee jira. Warruma dura Muktaar rabsaa jiru har'a Muktaariif bo'uu jira. Intalon kun osoo duute osoo fannifamte Muktaar dhiistee hin deemtu. Amma yeroo Muktaar na bira hin jirtu isheen an kophaa koo ta'ee an maalii ta'ee soba hin deemne biraayyuu. Maal gochuuf biraa deemte? Isheenuu akka Muktaar jaalatuuf miti kan jaallattu waan fe'e gochaa turte. Akkamittiin immoo biraa deemte? Ani uummanni maa shaawwadamtanii jedhaani bara. Waama xiqqaan shaawwadamtanii waa baqa waanuma hagashii moo na ajaa'ibdan. Inda'uum warruma duraa Muktaariin ati shalleedha, ati maaliidha, ati sanadha, ati du'uu qabda warruma jala har'a ammoo deebistanii Muktaaritti sheekatti geessaa. Muktaar dhukkubsachuu jira. Muktaar akkana ta'uu jira. Kaleessa gadda maayachaa turtan. Muktaar rabbi dhabama si haa godhu. Rabbi maalii si haa godhachaa hin turre? Har'a maaltu ta'e na sheekatti geessaa. Inni kaan immoo maal jedha? Mustafaa mucaa fidii itti kenni. Maa? Mustafaa sana itti gaafatama dhugaa rabbi. Maaliif caaltuun amma gobos okattee taa'uu jirti. Bakka mana ishee okfattee mucaa ishee guddifachuu jirti. Gobos baga fudhatte yuutuubii. Baga fudhatte yuutuubii irratti qaxaqaxa hojjetannaan qarshii kaffalaa fi ittiin mucaa ishee guddifatti. Horii isheellee baga fudhatte dhugaa rabbi. Gobosiidha bara caaltuun kun. Har'a ammoo maaltu taanaan tooftaa fayyadamee caaltuun eengadda viidiyoo agartanii jirtan. Ani viidiyoo isaanii hojjechuu baadhullee viidiyoo isaanii na hordofa. Caaltuutti eengaddi maal jedhee sagalee kaayee fi caaltuu natti araaramee ani dhukkubsachuu jira. Eengadda dhukkubsata. Har'a ammoo mucaa kee yaada lama maa dubbate. Torbee mataa keessatti Muktaar yaada lama dubbate. Kana jechuun bakka mana caaltuu baruu barbaada jechuudha inni walumaa galatti. Isaan jaartii isaa Samiriin ammoo maal jettan ishee walii galanii caaltuu qabachuuf malee gaafa jarri kun caaltuu harka galfatan akka caaltuu lubbuun ishee hin baane beeka. Caccabsanii lafa ishee kaa'an. Muktaarillee aarii irraa qaba. Intaloon sun illee aarii irraa qabdi. Gaafa caaltuun Mustafaan suni bakka mana caaltuu hime akka caaltuun duute beekadha gaafas. Akka caaltuun lafaan kaanetti gooti intalittiin. Caaltuun illee garaa laaftee dhiisteeyyu. Birru kunnee dhugaa rabbi. Kun rukuttaan jedhamu bar. Akka gochan ta'etti akka intaloon sun waan fe'e gootetti kun gochan jedhamu. Garuu isheen osoo harkaan qabatte caaltuutiin akkanatti nyaatte akka biddeenitti. Kanaafuu warri koomentii jala deemtanii Mustafaa walitti fidi. Mustafaa yoo walitti araarse ookee waan gaarii wal bira isaan kaa'e. Akka Mustafaan jedhetti waan gaarii akkatti immoo didee Muktaar. Caaltuun barbaadu eengaddanii caaltuutiin maal jedhe sagalee kaa'ee sitti araaramuu barbaada na ukkubaa. Intaloon illee na bira hin jirtu hin jenne. Har'a immoo deebisee maaltu dhufee jennaan mucaa hin yaade malee caaltuun barbaadu eerrama. Maa isin maal dhaggeeffattanii qoy viidiyoo nama gurra keessantu dhagahamu akkam. Osuma geessanii dhiifama godha akkas ta'a akkana dide bara isheen barbaadu bara caaltuun barbaadu mucaa koo barbaada. Uummanni keenya kanuma isin waanuma dhugaa seetanii Muktaar akkana ta'ee jira Muktaar akkas waan takka hin taane Muktaar dhukkuba waan takka qabu dhugaa rabbi. Intaloon maal jette akka inni na jaalatu akka inni caaltuu jibbu godhee jira jette malee akka inni maraatu godhee hin jiraan jenne. Sinii galee gaafa caaltuu reebdee isheen maatte akka inni na jaalatu akka inni caaltuu jibbu godhee malee lubbuu isaarratti waa takka hin goonetti. Inni namaatu isa maraachire maal ta'e? Engadduma kana caaltiyyee walitti deebina si malee numaan qabu intaloon adoo goggorsa jedhe har'a immoo caaltuu yoo arguuf hin barbaadu mucaa malee. Mustafaa sana itti gaafatama gaafa mana caaltuu itti agarsiise dhugaa rabbi isuma itti gaafatama. Innaa caaltuun gobozii waan taateef dhokattee jiraachuu jirti. Garuu inni itti himee jennan dhugaa rabbi Mustafaa sun badii namaati. Isinillee koomentii jalatti mucaa itti fidii mucaa haa dubbisu maal hin jedhina. Jechuun haadhaaf ilmoo adda baasuuf waan ta'u miti. Ofiisaa adda bahee mire bakka dansa ashee haa ilaallatu. Haa intaloon sun hin altumaa aluu hin dandeessu ishee. Nama ajaa'ibdan dhugaa rabbi. Maal isheen hin deessuu fide bakka itti heerumte. Isheen hojii ishee akkanumatti baatee naannoo inni magaalaa keessa bakka siree baatee deemaa mana keessa baatee kun fa'aa amma ilaala bakka inni itti baatu kun amma magaalaa wanti keessa caakkaa keessa. Kanuma faayidaa wal baachuu. Dhugaa rabbiin shaawadamina karaa hedduu shaawadamtanii jirtan dhugaa rabbi isin yeroo isiniin jedhu Muktaar isin shaawadee jira.
inni caaltuu bakka ishee baruuf isin garuu hin beektan siniif tiniin galle tooftaa muktaar kanaafuu caaltuun akkuma dhokatti taa'u qabdi jechuudha bakka gobas dhugaa rabbii waa hedduu baradheen caaltuu kanarra maashaallah dubartii cimtuu akkasii akkatti natti toltu dhugaa rabbii dubartii waslaatatu natti hin tolu malee dubartii akkasii hiriyyummaa ishee qabbee akkatti gammadu si jajjabeesti dubartiin akkasii dhugaa rabbii jireenya kee irratti maashaallah ija hamtuu sirraa haa qabu caaltuu keenya.